Akkam jirtu daawwattoota FIB nagaan keenya kabajaaf jaalaladdoo jirtan marattuu siniif habaayyatuu siniin jenna qophii burqaati qophiin kuni qophii burqaa guyyaa har'aatiin ammoo waa interpreneurship irratti kaafnee ka walijjin haasofunnoo ta'a hanga xumura qophii keenyaattiin wajjin akka turtan gamanumaanaan isin afeera. Qophii keenya guyyaa har'aatiin keessummaa jabaa tokkoon of biratti qabadhee jira. Keessummaan kuwarraa leenjisaa interpreneurshipii baatiruu biraanuu jedhama. Isaa wajjinan turtii taasisa. Qopheessee kan simbiraan ga'an Daaniil Tasfaayitu ogummaa teknikaatiin immoo biraanuu dajaneetu as na wajjin jira. Baga nagaadhaan gara istiidiyoo keenyaatti dhufteen siin jedha. Waan an hambise yoo jiraate baatiruun eenyudhamee nu ibsi yeroo ammaa kanatti. Ani baatiruu biraanuun jedhama. Leenjisaa interpreneurshipii takkumaatti kaaste dhaabbilee adda addaa irratti leenjisaa amma dhaabbilee Finfinnee keessa jiran keessaa dhaabbata leenjii tokko irratti ogeessa interpreneurshipii ta'een hojjetaara. Ulfaadhu mee jalqabuma isaa waa'ee interpreneurshipii irraa kaanee dubbanna. Mee jechi kun hojii uumuu wajjin wal qabatan itti fakkaata. Kanarraa hiikaan yookaan immoo ayidooloojiin isaa maal fakkaata mee daawwattoota keenyaatiif? Tole. Kumaatuu kaaste jechi kun jecha afaan faransaayii interpreneurshipii jechuun kun carraa hojii uumuu jechuun itti fakkaata gara afaan oromootti gaafa jijjiiru maqaa waan ta'eef akkasitti fudhannee itti fayyadamna. Jecha afaan faransaayii afaan ingiliziitti hiikni isaa go between akka jechuuti warroota gidduu deddeebi'an. Gaafa sana warroon qarshii harkaa qabu warroon kaapitaalisti jedhaman jiru. Warri garanaan immoo fayyadamuudhaaf qophaa'an consumer warri ta'an jiru ture. Warroonni interpreneur jedhaman kun gidduu jara lamaanii deemu. Jara san bira qarshiin kuufameera. Jara kana bira immoo fedhiin adda addaa jira. Waan nyaatuun, dhugaatuun, uffatuun waan adda addaa kun jira. Jara sanirraa qarshii fuudhaniiti jara kana biratti waan jarri sun barbaadan kennuufi. Gaafa kan riiskii adda addaa fudhataniiti. Fakkeenya galaana faadaa kan ce'anii jara gamaa argatanii kan achii fidan immoo akka nama bishaan daakutti hidhatanii fa'a gamanatti fidanii jara kanaan geessisu. Interpreneur jechuun warroota carraa argame kamittuu fayyadamanii akkatti jiruu isaanii itti mo'atan akkatti namoonni biraa fayyadamoo akkatti ta'an warra karaa saaqan. Interpreneur warri jedhan warra akkasiiti namoota akka sanaatu interpreneur jedhamu. Namoonni kun yeroo baay'ee rakkina kam keessattuu carraa laalu. Rakkinuma dhufe kam keessayyuu ta'anii carraa laalu. Akkamittiin hojii uuma? Akka namittiin waa argachuu danda'a asirraa waan jiru wayii kaasanii irratti deemanii afaan akkasiirraa dhufe jechi kun. Mee namooti egaa carraa hojii uumuudhaaf namoota amala akkamii qabantu barbaachisa? Tole. Namoonni carraa hojii uumuudhaaf nami kamuu gaafa addunyaa lafaa kanarra dhufuu dhalatu waa uumuu hin danda'a. Isaan keessaa warri interpreneur ta'an immoo kan isaan godhan booksiin alatti yaadu. Amma kallattii namni tokko itti yaaduun ala yaadu. Fakkeenyaaf egzaampilii salphaa tokkoon sitti hima. Biyya keenyatti muummeen ministeera duraanii obbo Mallas Zeenaawwiin gaafa du'an biyya kana yaadattaa kallattii hundaan namni bu'aa ture. Jarri suni maal yaadan beektaa? Achirraa akkamittiin qarshii argadhaa? Du'a muummee kanaarraa akkamittiin qarshii argadha jedhan? Maal godhanii suuraa isaanii mana suuraa geessanii piriinti godhan? Tiishartii suuraa isaaniitti uwwisanii waan adda addaa dhooban? Keepii hojjetanii gurguran argitee ilaali namni kun hin bu'a jarri kun maal godhu gaafa san akkamittiin carraa qarshii argadha jedhanii warra yaadan warra kallattii namoonni biraa yaadan irraa adda yaadan jarri kun isaa taansee jarri kun riiskii fudhatu waan uumame hundaafuu itti gaafatamummaan isaa ana yoo waan gaariis fide anatu fide yoo wanne kana kasare yookaaniif akkan barbaadutti yoon hojjan dadhabbina kooti. Kan evaaluweet godheetan gara fuulduraatti itti deema jedhanii warra yaadan interpreneurroonni amala akkanaa warra qabaniidha. Qabxiin kan biraan yeroo baay'ee namooti egaa ogummaa garaa garaatii kan isaan baratan biyya kana keessatti namni waan jaallatu miti yeroo baay'ee jechuudha waan inni baratu. Maatiinis yeroo baay'ee dhiibbee gara waan ofii barbaadutti barataa isaa ijoollee isaa geessaa ijoolleenis immoo takka takka waan kennaa isaanii ta'e dhiisaniitu yeroo tokko tokko wanta birriina argamsiisa jedhanii yaadaniidha kan isaan dhaqan jechuudha yeroo baay'ee. Kennaadhaa fi waan uumamtee fi waan ati hojjettu yeroo baay'ee biyya kana keessatti waliin simu waan ati barattus jechuudha. Yeroo amma egaa namooti biizinesii keessa galuu barbaadan namoota ogummaa garaa garaa qaban ta'uu danda'u. Ogummaa garaa garaa kan baratanii yuunivarsiitiidhaa ba'an ta'uu danda'u. Waan baratan sanaan hojjechuu
hojjechuudhaaf immoo gana ogummaa kan biraatu isaan barbaachisa, leenjii kan biraatu isaan barbaachisa. Isa kan akkamittiin wal argisiisuun danda'ama? Tole, gaafiin kee gaafii bareedaadha. Akkuma waliin beeknu biyya kana keessatti ati kan barachuu barbaaddu argattee barachuun baay'ee carraansaa muraasa. Isa baratte san immoo akka ati eegdetti dhaqxee dipaartimentii san joyin gootee bifa barbaaddeen giraajuweet gootee bahuun kan biraadha. Namoonni kun karaa kamiin haa bahanii gaafa itti bahan hojii argachuunis kan biraadha. Waan baateessaniin hojii argachuun kan biraadha. Yoo ogummaa san jaallattee too seentee baatee hojii dhabde sun salphaadha. Yoo maanejimentii barattee baate carraa jiru fayyadamtee hojii uumtee achi keessatti itti maanejera ta'uu ni dandeessa. Yoo barumsa biraa baratte akkasuma san keessatti ogummaa saniin hojjechuu ni dandeessa. Garuu yoo waan barbaaddu san fedhii keetiin ala ta'e kan barattee baate edda barattee baate hojii dhabde ta'e san qabxii guddaan. Jarri kun gara hojiitti dhufuudha. Maal godhuu qabu? Jalqaba leenjiiwwan adda addaa hordofuu qabaatu. Leenjii carraa hojii uumu kan interpirinarshiippii irratti amma yeroon isaa bareedaadha. Waan adda addaa bifa barbaannuun argachuu hin dandeenye. Google yookoon onlaayin tireeningiiwwan adda addaa jiru san argachuu hin dandeenye. Kana bira darbee kitaabileen adda addaa interpirinarshiippii irratti kan barreeffaman jiru. Afaan Oromoodhaan jira, afaan Ingiliziidhaan jira, afaan Amaaraadhaan jira. Kanneen bitanii dubbisuudha. Yoo karaa kana deeman gara kana dhufu. Inni biraa dhaabbilee daldala adda addaa keessatti haga gita hojii barbaadan san argatanitti gargaaraa ta'anii hojjechuudha. Bakka argatanitti hojjechuudha. Sun muuxannoo argachuuf nama tajaajila. Fakkeenyaaf giti ati baratte sun yoo akkan dura sii kaasee maanejimentii ta'e isa guddaa maanejer gochuu barbaada yoo ta'e gara gadiitti eksersaayiz gochaa dhufuun dirqama. Kanaaf dhaabbilee san keessatti gaafa qacaramtu kana piraaktis godhaa dhuftu. Gaafa san gara barbaaddu sanitti dhufuu ni dandeessa. Inni biraa namoota daldala keessa jiran yeroo hundaa asoofsiisuudha. Achi keessa jiran karaa kam karaa kana akka dhufe. Akka inni ekspiriyaansi sheer godhu gochuudha namoota san. Yoo dhaqxee asoofsiisti lafa gabaasaatti, yeroo itti mijatutti, lafa bunaatti, lafa akka maatiitti argattutti san sana asoofsiisuudhaan dandeettii kana guddifachuun hin danda'amu. Gaafa san gara barbaadeetti dhuftee hojjetta. Inni biraa galaalcha adda addaa irra jiran waa'een carraa hojii uumuu kun. Galaalchootni kun immoo karaa salphaa argamu. Karaa san fakkeenyaaf namni tokko yeroo hojii barbaaduuf galaalcha irra dhaqee too riippoortara irra yookaan kan biraa beeksisa adda addaa dubbisu. Carraa hojii uumuu immoo peejii tokko peejii lama irra barbaadee daqiiqaa 15 yoo dubbise isa deemuuf san karaa gabaabaadhaan argachuu danda'a. Kanaaf namoonni kun beekumsaa fi dandeettii carraa hojii uumuu gahaa yoo hin qabaan karaa kana kan dandeettii fi beekumsa san sirriitti guddifachuu danda'u. Karaa kanaan gara kana dhufu waan danda'aniif asirratti otoo xiyyeeffatanii keessumaa dargaggoonni baay'een argite yoo ta'e feesbuukiin fayyadaman. Yoo feesbuukii fayyadaman yeroo hunda isaanii feesbuukii irratti warri qisaasessan jiru. Achiin otoo feesbuukii irra peejoonni interpirinarshiippii kennan jiru. Warri interpirinarshiippii leenjisan jiru. Achirri joyin godhanii otoo isa hordofanii carraa bareedaadha. Karaa san san fayyadamuun beekumsa kana fi dandeettii kana horachuudhaaf ni tajaajila. Amma gaadha dargaggooti keenya yeroo baay'ee hojii keessa dhaqanii hin galuu hojii tokko tokkostu hojjetanii hin barbaadu. Warri birrii yoo argatanii dhaqanii waanuma isaaniitti fakkaate hojjetan immoo jiraachuu danda'u dargaggooti keenya jechuudha. Warra biizinesi konsaltaashinii kan kennan dhaqanii kan naasofsiifne gorsa biizinesii bira dhaqanii kan hin dubbisne akkasumatti hojii kan uumanii eddasii booddee immoo kisaaraadhaaf kan saaxilaman immoo jiraachuu danda'u yookaan hojii sana gatanii kan badan jechuudha. Warra akkasii kanaa fi gorsa maaliiti kan isin kennitan maal gochuu qabu amma dargaggooti keenya hojii uumuu duwwaatuu hin taane hojii isaan baasuu danda'u bu'aa qabeessa isaaniif ta'uu danda'u hojjechuu irratti dargaggooti keenya maal tajaajilu? Tole gaafii kee kana nan tursiifadha. Gaafii kana tursiifadheetuun mee namni maalirraa ka'ee hojii uuma waan jedhu alaalluu dura. Iddoo hojii uumanii booda gatanii baqachuun yookaan hojii isaan bifa barbaadameen uumuu dhiisuun waan ta'eef san tursiifadheen namni maalirraa ka'ee hojii uuma kan jedhu alaallu. Hojii uumuudhaaf akka fagootti akka hojii guddaa wayiitiitti namoonni ilaalan jiru. Hojii uumuun garuu akka sanitti waan ulfaatu miti. Waan si ajaa'ibuun seensa orgaanii keenya kana fudhannee dhalanne. Envaaroomentii wayii keessatti dhalanne. Envaaroomentii dhuma kana sirriitti sakattaanii ilaalu hojii argachuuf inni guddaan. Naannoo keenya waan jiru sirriitti ija keenya sirriitti bannee gurra keenya sirriitti bal'isnee
waan jiru ilaaluu dhaggeeffachuu fuufuu dubbachuu kan dubbatamu dhaggeeffachuu kana kanarraa kaanii hojii danda'amu. Fakkeenyaaf naannoo keenya maaltu jira? Lafa ol wanti jiru maaltu jira? Lafa jala maaltu jira? Kan adda baasnee beekudha. Lafarra wanti jiran amma biqiloonni adda addaa jiru, bineensonni jiru, allaattiiwwan adda addaa jiru, namoonni adda addaa jiru maal barbaadu jirru kun? Kan akkam godheetan gara investimentiitti jijjiira yookaan gara carraa hojii uumuutti jijjiira jedhanii yaadu. Naannoon tokko gara malee ho'a yoo ta'e sun opportunitiidha. Carraa hojii naannoo ho'aa sanitti carraa hojii wayii uumuun hin danda'amu. Yoo naannoo sun akka malee qorrate akka malee cabbii ta'e sunis opportunitiidha. Hojii uumuudhaaf hin mijata. Yoo naannoo san biqiltoonni adda addaa baay'atu ta'e, bineensonni adda addaa baay'atu ta'e, haroowwan adda addaa hin jiru, qurxummiin achi keessa jira ta'e maal ta'e? Kan ammayyeessanii biqiltuu fi bishaan bakka gaarii jira yoo ta'e, ammayyeessanii turistii saayitii gochuu hin danda'amu. The simplest one. Karaa san gochuu hin danda'amu. Kan achi keessaa immoo fuudhanii sun akkamitti akka gabaa dhiyeessu gochuu hin danda'amu. Inni kun kan lafarra jiru. Kan lafa jala jirus jira. Lafa jala maaltu jira? Dhakaawwan adda addaa jiru. Albuudonni adda addaa jiru. San akkamitti irratti gurmoofne karaa kamiin baasna jedhan yaada isaa yaadudha. Lafa jala warra jiran kana kanatti hojjechuudha. Inni biraa namtolcheewwan adda addaa guutaniiru. Fakkeenyaaf qonnaa fi oomishaaleen qonnaa namtolcheedha. Amma Finfinnee keessatti harki baay'een oomishee nyaatu hin jiru. Kan oomishamee dhufe nyaata. Isa kana gaafa oomishanii fidan ani qonna kanarraa akkamittiin fidee jara kanaan geessisuu danda'a? Otoon fidee maalan irraa argadha? Xaafii baadiyyaa naannoo itti dhaladhee jiru sanirraa garana yoon fide eessattiin qarshii buufadha? Garbuu achi jirurraa maaliin hin argamu? Qamadii achi jirurraa maalan argadha jedhanii kana yaadudha. Oomishni qonnaa isaan kana qofa miti. Loonis jiru. Loon horsiisanii warri aannan gurguran jiru achumatti. Aannan san bitanii warri naannoo magaalatti geessanii immoo gurguran jiru. Aannan sana chittisu piroosas godhanii yoo. Kana kana naannoo san waan jiru laaluudha. Kuni namtolchee naannoo sanirra jiran. Inni biraa warshaa fi warshaa keessaa waan bahu laaluudha. Naannoo keenya san warshaan yoo jiraate warshaa sanii galtee kan ta'u raw material isa jedhan afaan Ingiliziitiin isarratti yoo maal dhiyeessan hojii argadha jedhanii yaaduudha. Warshicha keessatti immoo iddoo akkamitti nani fankishin godha jedhanii yaaduunis kan biraadha. Edda warshichi oomisha warshaa sanaa immoo aan akkamittiin fayyadamaa ta'a? Akkamittiin konsuumarii biraan gahuu danda'a jedhanii yaaduun karatti hojiin argamu keessaa madda hojiitti barbaadan keessaa kan biraati. Inni biraa ogummaawwan adda addaati. Fakkeenya naannoo keenya ogummaa muka adda addaa hojjechuu teessoo maal adda addaa kun yoo jiraate san akkamittiin hojiitti hiika? Ogummaa kana hin qabu yoo ta'e immoo akkamittiin ogummaa kana horadhee hojii kana hiika? Ogummaan sibiilaa jiraachuu danda'a. Ogummaawwan adda addaa jiraatuu danda'a. Kan uffata hodhuu, kan ogummaawwan hedduu waan jiraniif san irratti akkamittiin hojjedheen gara hojiitti seena kan jiru kan invaaroomantii fi sirriittis kan gochuudha. Sirriitti naannoo ofiisa kattaanii ilaaluudha. Hojii baay'een achuma jira. Fakkeenyaaf naannoo nuti jiru sanitti ani waan tokko waan itti ajjabeen sitti hima. Gaaffii ati kaastee san irratti gara duubatti nu dhufaa haa ta'ume seenuuf hin tola. Dargaggeeyyiin keenya kuni galgala. Yaa'anii karaarra baay'ataniiru kana kudhanii waliin ta'u. Isheen tokko isaan gidduudhaa dinnicha qunciifteetu waan akka mi'eessituu wayiitti gooteetu itti laatti. Hiriira qabanii bitatus. Look dinnichi kun eessaa dhufe yoo jette ooyiruu abbaa isaaniirraa dhufe. Kan isheen ittiin bisheessitu kun cileen isheen ittiin bisheessitu eessaa dhufe? Maasii warra isaaniirraa dhufe. Isaan biraa dhufe. Isaan otoo hojjetanii kan akka kanatti gurguruu danda'anuu hiriira qabatanii dinnicha sana gochuun waan ta'u qabu miti. Cabuu qaba kun. Isheen sun waa argachuuf achi teesse. Waan ishee bubbaaseef. Biizinasii keessatti immoo gaafa hiriira qabate kastamariin kee dhufu yaanni kun madda galiiti jettee waan itti deemtuuf karaa san ta'a. Kanaaf kana kana ilaaluudha. Inni biraa carraa hojii uumuudhaaf maddi isaa eessa? Waan karaa irratti argite hunda itti siqxee ilaaluudha. Fakkeenyaaf magaala Finfinnee kanaa fudhannu galgala ganama yeroo deemnu yoo hojii dhufnuuf yoo hojii galu argite yoo ta'e hiriiratu jira. Hiriirri kun hiriira lama ta'a. Tokko hiriira daabboottaa, tokko hiriira taaksiittaa.
hiriira daabboo kana gaafa argan akkamitti hiriira daabboo kanarraa carraan hojii uumuu danda'ama jedhanii yaadu warri interpirinarii jedhaman kun biran darban. Namoota hiriira san daabboo yoo hin binne ta'e itti goreedhuma hiriira. Itti goreedhuma hiriiree gurra kenna. Namoonni immoo ina haasa'u waan namni barbaadu rakkoo gabaasaniillee haasa'u. Nama tokkotti siqxee daabboon kun akkam yoo jetteen maal kun egaa akkuma qorsaatti liqimsuudhumaaf taate malee nyaachuuf waan taatu miti. Kun jechuun maal achi kwaaliitti rakkootu jira. Kanaaf ati kwaaliitti irratti yoo hojjette carraan hojii uumuu jira jechaadha. Kanaaf hojii uumuudhaaf fageessanii ilaaluun waan ta'u miti. Ittuma siqanii ilaalu. Naannuma keenya jira hojiin. Naannuma keenya sakatta'u. Sanboodi hojiin bifa barbaannuun nutu tosheteetti gala. Yeroo baay'ee hojiin nu barbaadeen dhufu nutu barbaadee dhaqa waan ta'eef. Sani. Tole amma qabxii gaariidha kan isin kaasaa jirtanii namooti gaa yeroo baay'ee immoo hojii wal fakkaatu fa'a wal biratti jalqabuun fa'a jira. Utuma kwaalitii irrattis piraayisii irrattis wanta tokkollee garaagarummaan tokkollee utuu hin jiraatiin jechuudha. Dargaggooti keenya yeroo baay'ee namni tokko hojii tokko mana nyaataa tokko yoo banee dhaqanii immoo sanuma biratti banu sana kan fakkaatu inni bu'aa qabeessa taa'aa jira yoo ta'e dhaqanii sana banu tokko mana fuulii banee jira yoo ta'e naannoo sanatti gabaa qaba taanaan dhaqanii immoo sana banu isni kun akkam. Tole bareedaadha namoonni hojii wal fakkaatu bananii sa'a wal fakkaatti cufanii deeman jiru real life situation waan argaa oolu amma jalqabaa kan sii kaase hojiin eessaa argama kara kam kamii dhufaa hojii uumuudhaaf warri dandeettii hin qabne beekumsa eessaa argatu jennee dhufa. Hojii kana uumuudhaaf hojii barbaadu san filachuudhaaf amma waanuma namni filate sanitti galu otoo hin taane hojii barbaadu san filachuudhaaf ulaagaa adda addaatu jira. Kiraateeriyaan itti ilaalamantu jira. Ulaagaa san keessaa ulaagaan jalqabaa tajaajila ati kennitu yookaan meeshaan ati dhiyeessitu diimaandii qabaa. Barbaadamummaansa hagame kana qorachuutu sirra jiraata. Otoo hin qoratiin yoo dhaqanii seenan. Otumumaan argin bahu. Jalqaba meeshaan ani dhiyeessu yookaan tajaajila ani kennu kun barbaadamummaa qaba. Hawaasni akkamitti barbaada waan jennu adda baasanii beekuudha. Inni biraa humniin ani qabu fakkeenya humna namaa ta'uu danda'a maallaqa ta'uu danda'a teekinooloojiin ani fayyadamuu danda'u waan kana hojjechuudhaaf na dandeessisa jedhanii isa keessattis ulaagaa sanitti of ilaaluudha. Kan biraa humni nama baratee naannoo sana akka ani barbaadutti argadha. Waan hojjechiisu san humna nama barannee yoo ta'e humna sana argadhaa jedhanii sirriitti ilaaluudha. Kanarraan kana gargaarsi mootummaa achi keessa jira. Gaafa investimentii wayiitti seentu yookaan gaafa carraa hojii wayii uumuutti seentu kallattiin mootummaa maal fakkaata waan jettu sirriitti ilaaluu qabaatta. Amma istiraateejiin mootummaa kana yookaan imaamanni mootummaa kana qonnarraa gara industiriitti ceena jedha. Qonnarraa gara industiriitti ceenu kan. Amma gara industiriitti ce'uuf dura maal gochuu qabna jedhanii mootummaan qonna kana ammayyeessuu qabna yoo ammayyeessine garasitti nu geessa jedhe. Amma egaa ammayyummaa qonnaa irratti yoo hojjette bu'a qabeessa taataa jechaadha. Gara industiriitti yoo qajeelfattes ammas bu'a qabeessa taataa jechaadha. Mootummaan asirratti wanti inni nama gargaaru jira. Maal ta'uu danda'a? Gibira ta'uu danda'a. Lafa qonna sanirratti hojjettu ta'uu danda'a. Kana kan ulaagaa kanaan laaluudha. Hojiin hojjettu kun gara kanaan na baasa. Gargaarsa mootummaa qabaa kan jedhu ilaalte inni qabxii kanatti aanu immoo dorgomaan koo akkami kan naannoo san jiru. Jalqaba akkaati kaaste lama ta'anii dhaqanii banuu tokko yookaan biraa deemaa yookaan lachuu isaaniitu deemu. Dorgomaan kiyya sun akkamiiti? Kompiitansii akkamii qaba? Dadhabbiin akkamii qaba? Cimin akkamii qaba? Inni kwaaliitiin inni dhiyeessu akka kami? Gatiin inni dhiyeessu akka kami? Deelivarii taayimiinsa akka kami jettee sirriitti isa san beekudha. Yoo san hin beekne yoo seente utuma hin deemin kufaatii waan jiruuf jechaadha. Ulaagaa kana kanaan laalu. Inni biraa opportunitii fi tiriitii achi jiran carraa fi sodaa achi jiran adda baasanii ilaaluudha. Carraan naannoo sanitti nama oofu maali? Sodaan naannoo kana jiru oofu maali? Jedhanii adda baasanii ilaaluudha. Amma otoo namni tokko aannan gurgura ta'e akkan jalqaba sii kenne san ilaalla aannan amma qonna makanaa is dugochaa waan jiraniif aannan san qotee bulaa irraa fuudhee gurgura. Qotee bulaan kun immoo loonsaa marga tikseeti kan inni jedhu akka carraa hongeen yoo dhufe yookaan yoo loonsuni tarmiin itti dhalan wal darbaamii yerootti aannan hir'atu yoo jiraate kan biraa kaachuu qaba. San dursee ilaalla namni hojii uumu kun maal godhaa
namota loan magala kesati nyat addadda fidanifi jiraachi sane ramo wali galte brasin yiro chiirat kana fudata wante fichal so da won jirasan akakanetti irra derbaniti kanisan carrawuji umut ulaga kana lalan yotti sinan bifor badamindi gara qapte tikasti tiyon ufu namono ji wal fakkatu banani yoka wansanu ton qoratin daqani egalani isu ugan biye genye jiru kan baratoni baaji energite yote university rabani ngurmof najed gurmani ji awayo jetani isu wali galten sanis kan jirtus gargar bubutani isu kuni esadu fesit business it gafa sinan qoranno gahan ngegefam business gorsa business yojini nasan isani walin argin yo ogumma kanattin sina kanano jedajet nama sandura experience qab yokan abata gorsito tatan demte consult gochun dirqam jarrisun immo gafa si gargaran business plani akamito jette akasentu sitagarsisu business plani ketiramo maltu jira feasible study kanjen qoranno boqabe summa wojini rejedu kuni bu'a qaba kanjen qarshi meqa kaargattu meqa kabastu break even point 20 jiram tujirti bu'afi kisaran bakishin tikitte tatu achirat yoges akamita kajala dabartu hage setakati kasaru dandesu sanira dabarte akademu qamne le himu sanirat sirit qopain financial planning achirajir kanan kana bitet kana kana tigurgurte jamana kana gote jesana kana gote kanjiru tujir gafa kana hoganto ta kana yokani fi gorsito ta kana sirit lenji ani business planning kana ogesan qopai hojiti sinan sanu funna manipu garu amma mal business planning ku kan sirrit tiyadame miti okan eyemoy basu jedani bakumeti kod godani vidu okan namumatu eyemoy kan kanu ratti basu jedani kennofi sansani ran kan kai kara kana demu nafi ijollen kuni oto feasible study sanirratti qoranno sirrti geggesani wan barbadamu akkata barbadamu dihesani biye kenyet wojile baye dedida kan sirriti tinojetamne tujir etojetame tu biva barbadamun kan customeri bira ingehin lokan customeri sirriti satisfied kan tintain ojibaye tujir kanara to tojetani baye galmana magesis rakone sajira sirriti consult gochu isu worri consult godan sunimo business plani bareda sa biva barbadamun qopesani kenno fi isu ran kan kai jarisun gara bitna wutilufan inne bra jarrikun bitinna undura yero qoranno kana ujjatan wanti lalamu jin paste wanti jaramu jin politika nanu sani mal fakkat wanani isu servisi nani kennu kana fi product nani isu kana walsima jidani lal inne bra awasni nanu sani economy samal wanani isu kana fakenya mesha nani isu kana narabitu danda humna qaba galinsa akami kanjin sirritti lalu tajajilana nikinu kan barbada kan jid sirrit lalu kan bira hawasni na no sani amana mumma qaba hawasni na no sani namade gara hawasni na no sani amana kami qaba kan jid kan sirrit tadaba sani beku hoji kana gafo jet technology na ni barbadu jirana no san akkan barbadi kana ti fuldure ti gesu technology kami narka kana kami fayyada kan jid kan oto sirrit kana ka sani woji leno jetaman kun bo qabe taw rakonjir iddo kanat sirriti walino jetenif gatani bakatu ulfaddo jallata mo dawattota FIB qopim burqa akuma sinam mo dawacha jirtan imma hoji umuratti kan tiyefate turtin ogeisa yokasimo lenjisa entrepreneurship batru bran wajinta isaju ramalle kuma tifu fette jira sinisno fa natural eselin jira battala tokko bodde olitti divina iga magala kana kessa yero baye oromon isa durich ala baye chara kana ni jiru magala gudda kana kessatte chuda magala gudda kana kessatti baye chudu wa motun tane jiraachun oromo tokko kana ni tim bekamu dinagdensa yo jabata de meda dinagden oromo magala kana kessatte arka kessa galfate jiru yo rajresan jabacha guddacha yo de me carrawan hara dufanitti fayyadama yo de me businessi kessa gala yo de meda yo tori qabatte yo kayoti birri qabatte namni hundum tu fura ke ta udanda doti jurtu baru danda
kanaf oromoon amma magaalaa kana keessa jiru dargaggooti magaalaa kana keessa galanii jiran carrawwan haaraa dhufanitti fayyadamuu irratti hammam dammaqina qabu tole ummati magaalaa Finfinnee kana keessa jiru keessa oromoon naannoo kana jiru keessa jiraachuuf hammam dammaqaadha biizinasitti hammam dafee madaqawanti jedhu kun qabxii gaariidha nuwafa kanatti akka barbaadamutti itti dammaqnee hojjechuun nuwafa garuu jalqabbiiwwan adda addaa baay'eetu jira namoonni magaalaa kana keessatti hojiiwwan adda addaatti bobba'anii xinnaas haa ta'u giddugaleessa guddaa irratti bobba'anii jiran jiru garuu bifa barbaadamu akka baay'ina oromootitti sadarkaa barbaadamu ga'ee hojjette hin geenye kanaaf akkam ta'uu qaba gara fuula duraa bifa barbaadamu yoo hin geenye ta'e akkam ta'uu qaba waan jedhutu ta'a maal ta'uu qaba warroonni jalqaban kun namootni bira akka muuxannoo argatan carraa argatan kamiinuu daldala isaanii beeksifachuu danda'u qabaatu karaa irra darban muuxannoo kana sheer gochuu danda'utu irra jiraata warri jalqabarra jiran warri gidduu warra gara oliis gahan inni biraa Finfinnee kanatti dafanii madaquudhaaf haalli nuti turree fi haalli Finfinneen tun itti jirtu dugdaaf garaadha kana dhufanii akkuma jalqaba waa arganiin baqatanii deebi'uun gaarii miti Finfinnee kana itti beekanii itti turanii jennaan itti hojjechuun hin danda'amu nuun immoo warra naannoo kana marsinee roo materiyaalii achi as finnee piroodiyuusdi kan ta'e achi geessinee roo materiyaalii asirraa fuunee achi geessinee warra deddeebisuu danda'u miti warroonni biyya biraatiin dhufan biyyaan alaa warri dhufan itti hojjetanii badhaadhuu danda'u kuni Finfinneen haala isheetitu nuti baay'ee madaquudhaaf haalli mijatu hin jiru malee kan jiru itti madaquun hin danda'amu waan ofirraa nuun ittuu badaa waan qabdu miti kanaaf garana dhufuudha yoo dhufne akka nu eegnu sanitti Finfinnee akka achitti beeknu sanitti yoo dhufne argachuu dhiisuu dandeenya garuu hagumatti turru itti madaqaa deemti kanaaf dhiyeessanii keessaa ba'uun hin ta'u asuma keessatti waan hojjetan hojjechuudha oromoon Finfinnee keessatti ikoonoomii guddaa yoo ijaarratti dinagdee gaarii yoo qabaate kan barbaade hunda karaadhaan argata. San gochuudhaaf garuu maaltu barbaachisa namni kamuu koomitir ta'uu qabaata yoo galuu namni dhuunfaadhaan eegale namaa wal dubbisaa gorsa adda addaa fudhachaa wal argaa itti deemudha inni biraa Finfinnee kana keessatti dorgoma adda addaa hedduutu jira dorgomaa kana wajjin dorgomanii argamuudhaaf nama si'aa ta'uu qaba nama alerta ta'e nama abshaala wayii ta'utu nurra jiraata dafnee. Alarta ta'utu nurra jiraata waan arganitti itti si'i oofnee waan san gochuu gaafa kana goonu kallattii adda addaatiin ilaalu kallattii kamtu bu'aadhaan fide kallattii kamtu kisaaraa fide kallattii kamtu fuuldura koo deemu kamtu duuba koo dhufa jedhanii adda baasanii ilaaludha kanaaf Finfinnee kan namoonni baay'een yeroo dhufan fakkeenyaaf hojii barbaada dhufu gallakkisanii dhufu yeroo hojii kana laalanii haalli mana kiraa hin cimti konkolaataa tiraanispoorteeshinii akkasumatti hin cimti. Yoo jedhan hoo hin dandeenye jedhanii jalama booda jee sadi booda deebi'anii galu sun hin ta'u edda dhufanii haala mana kiraayii kanatti argataniif haala tiraanispoortii kana chaalenjuma kana fees gochuutti irra furmaata ta'a yeroodhaafi san booda hunduu mijata amma achitti hojii tokko qofa yoo hojjetta ta'e Finfinnee keessa hojii adda addaa kakkaatanii hojjechuun hin danda'amu guyyaa hojjechuun hin danda'amu halkan hojjechuun hin danda'amu bifa barbaadamuun immoo teekinooloojii duuba siifiganii hojjechuun hin danda'amu kanaaf itti cichuudha. Cichoominaan irratti hojjechuudha. Qabxii gara dhumaatti dhiyaannee jirra. Mee waa'ee hooggansa gabaa kaasna. Akkuma beekamu gabaan yeroo hundumaa hin ho'u, yeroo hundumaa immoo hin qabbanaa'u. Yeroo itti gabaa qabdutti akka fakkeenyaatti amma warra mana uffata aadaa hojjetan asii kaasa. Warri mana uffata aadaa hojjetanii yeroo isaan itti gabaa qaban waqtii seelebireeshinii yookaas immoo ayyaanni adda addaa jirudha. Fakkeenya kaasuu dandeenya. Yeroo ayyaana Irreechaa. Uffati aadaa yeroo baay'ee hin nama baay'eetu uffata yeroo hundumaa deelii uffachuu waan hin barataniif jechuudha uffata aadaa biyya kana keessatti akkuma kana yeroo ayyaana kirismaasii ta'uu danda'a yeroo ayyaana masqalaa ta'uu danda'a yeroo ayyaanota adda addaa jiranii warri mana uffata aadaa qaban yeroo baay'ee gabaan isaanii baay'ee ho'a gatii guddaatti kan isaan gurgurata yeroo kaan garuu callisanii mataa oolu isa akkasii kana akkamitti maaneejii gochuun danda'ama qabannaa birrii irratti hiruu danda'a yeroo hundumaa immoo amma. Kiraan manaa immoo itti dabalaa deemu baay'een isaanii mana kireeffatanii waan hojjetaniif jechuudha. Waa'ee akkaataa birrii maanejii moonii maanejimenti birrii qusachuu irratti
gaba qabachuu irratti wantoota akkas akkasii irratti hoggansa gabaa irratti gorsa maaliiti kan nulaattu? Tole. Gabaan kun carraa argame kamitti yoo fayyadamte kan gabaa gaarii argattu. Fakkeenyaaf ayyaanonni dhufan carraadha. Namni ayyaana sanirratti maal barbaada? Waan namni sun barbaadu adda baastee isa dhiyeessitu. Namni ayyaana irratti maal barbaaduu danda'a? Uffata haaraa barbaaduu danda'a. Uffati sun kan aadaa kan ammayyaa ta'uu danda'a. Nyaata ayyaana sanaaf qophaa'u kan adda addaa hojjechuudhaaf foon barbaaduu danda'a. Ayyaana san immoo bareechuudhaaf mana keessatti waan akka afata waan jedhamu kun jiraan isa faallii barbaaduu danda'a namni. Kana akkamittan dhiyeessa jettee itti yaadudha. Carraan dhufe kun hundi akkamitti qarshiitti jijjiiramu? Ayyaanni ofiisaadhaaf waggaadhaan dhufa. Waggaa kanarratti ani kaman isan baranaa argadhe bara dhufa akkamittan ol guddisa. Ayyaana kanarraa kanan argadhe ayyaana isa taanutti immoo akkamittiin argadha? Kan jedhan fakkeenya irreecha ta'uu danda'a, moolida ta'uu danda'a, faasikaa ta'uu danda'a. Kanneen irratti maalaan argadha, ani maalaan hojjedha jedhanii adda baasanii sirriitti ilaaludha. Hoggansa gabaa keessatti waan amma qabxiin nu kaasaa jirru carraa hojii uumuu ilaalleerra. Hojiin akkatti uumamu, namoonni akkamitti akka hojii uumuu danda'an, hojii uuman immoo maal akka argachuu danda'an beekamaadha. Namni yoo maxxantummaa yookaan hirkattummaa jiruutu irraa adda ba'e akka mataa isaatti yaaduu danda'a. Akka barbaadutti socho'uu danda'a. Kara na baasa jedhe itti deemuu danda'a. Yoo hirkataa ta'e garuu maal ta'a? Nama wayitu yookaan dhaabbata wayitutu viizhinii isaa lafa kaa'aaf malee, mul'ata isaa kaa'aaf malee ofiin kaawwatu. Carraan hojii uumuu akkatti ta'uu fi faayidaa isaa akka kanatti ilaalle. Kan hojjenne kana akkamitti gurgurra? Qabxii atama kaastisan hooggansa gabaa kan jennu. Waan hojjenne kana yoo gurgurre, yoo kastamarii biraan hin geenye yookaan namoota fayyadaman san biraan hin geenye inni nu uumne sun lafatti bada. Maal ta'a? Istoora keessatti kuufameetu achiin tattuutti nyaatee ofumaa waa ta'e bada. Gabaatti akkamittan dhiyeessa? Gabaa kanammoo akkamittan hoogganna jechuudhaan sirriitti ilaaludha. Gabaatti gaafa baasu akkan jalqaba sitti hime maamilli kiyya eenyu? Eenyuttan gurgura? Namni sun amantaan isaa akka kami, umuriin isaa akka kami, saalli isaa akka kami jedhanii sirriitti adda baasuun dirqama ta'a. Inni biraa qorannoo gabaa sirriitti adeemsisuudha. Akkamitti gurgurama? Bifa akkamiitiin bitu? Eenyutu narraa bita jedhanii sirriitti adda baasuudha. Gaafa gabaa kana hooggantu qorannoo gabaa geggeessuu irratti ogeeyyiin ati gabaa irratti qorannoo naa geggeessu jettee yaadde sun sirriitti tilmaamuu danda'u irra jiraata. Meeshaan asirra dhiyeessite kun boru bifa akkamiitiin dhiyaachuu barbaadu? Fakkeenya yoo har'a uffata guutuu uffatamu kun jiraami? Amma yeroo tokko sadariyyaa jalaan uffachuun hin hafe. Obsolet godhee akka waan faashiniin irra darbe wayii ta'e. Amma immoo deebi'eetu haaromsee dhufe. Qorattoonni gabaa kun maal godhu? Namni uffata guutuu uffatu sadariyyuma jedhamtu afaan Oromoodhaan rakkistee ishee wajjin uffachuun haga yeroo kanaatitti. Kana booda immoo isheetti raafa jedheetti qorataan sun ogummaa isaatti fayyadamee lafa kaa'a. Yeroo barbaadamu fudhata isa wajjin hojjetta, yeroo inni barbaachifne immoo irraa hagatta. Kan biraa amma yeroo qorraa uffata uffatamu jira. Fuuldura fulbaan dhufuun isaan hafu ganna yoo ta'e, yeroo fulbaan dhufu immoo kan akkamiin hojjetta? Kana dafanii tilmaamuu danda'u qabu qorattoonni gabaa sun. Waan yeroo barbaadu yoo dhiyeessan kan argachuu hin danda'amu. Qorannoo gabaa kana wanni irra deddeebi'ee too kaasuu fi qorannoo gabaa kana sirriitti hojjetamu amma uummata keenya kana biratti. Daldaltoonni biyya keenyaa kun qorannoo gabaa kana sirriitti hin geggeessan. Qorannoo gabaa bareedaa isaa fi bu'a qabeessa geggeessinaan daldalli kee bu'a qabeessa ta'a. Qorannoon kun sirriitti adeemsifamuu qaba. Yeroo adeemsifamu kana wanti inni fayyaduuf waan gurguddaatu jira qorannoo gabaa geggeessu. Inni jalqabaa rakkoo gabaa keessatti si mudatu hunda furuudhaaf karaadha. Qorannoo kanarratti waan gara fuulduraatti si mudatuuf danda'an qorannoo kee keessatti argatta. Saniif immoo gamanumaa furmaata keessee bira dabarta. Kanaaf qorannoo gabaa yoo geggeessan biizinasii keessa cehuun hin danda'amu. Inni biraa sirriitti itti amanamummaa gaarii qabaachuudhaaf hojiin kun na baasa. Sirriidha bu'aa akkanaa fida. Bu'aa akkanaa kan inni itti fidu ji'a kanatti, waggaa kanatti, haga bara kanaatti jedhanii san kaa'uudhaaf nama dandeessisa waan ta'eef isa san adda baasuudhaaf qorannoon kun gaggeeffamuun dirqama ta'a. Inni biraa bajeta keenya sirriitti itti fayyadamuufi. Yoo qorannoo kana gaggeessinu bajetni nu qabnu, bajetaa achirratti nu barbaachisu
yo kan achirratti nu barbaachisuuf yammi nu qabnu irratti akkatti bajeta keenya gumeeffannee hojiisan sirritti hojjennu lafa nu kaa'a. Yoo bajanni nu qabnuu fi inni achitti nu barbaachisu kan nuyi qabnu isaa ol ta'e bajeta keenya kana sirriitti itti fayyadamuuf san immoo iskoppii isaa hagamitti bal'isnee itti deemna kan jedhu kaa'uudhaaf mijataadha. Kan akkamitti funaannaa bifuma qorannootiin kan inni deemu. Inni biraa hooggansa gabaa kana keessatti maarkeet miiks wanti jedhamu jira. 4PS jedhanii warri leenjisa kana barumsa kana kennan. Inni kun 4P warri jedhaman kun inni jalqabaa meeshaadha. Piroodaaktii jedhama afaan Ingiliziitiin. Meeshaan yookaan tajaajilli nuyi kenninu sun maamilli fedhii akkamii isaarraa qaba. Sirriitti adda baasnee beekudha. Bifa kamiin yoon dhiyeessee fudhata. Kwaalitii akka kamiitti narraa barbaada. Saayizii akka kamiitti narraa barbaada jedhanii kan sirriitti itti yaaddudha. Tajaajilli ani kennu sun immoo tajaajila akka kamiitti haga eessa ga'utti tajaajila barbaada jedhan itti yaaddudha. Kuni piroodaaktii wajjin kan jiru. Inni biraa piraayis kan jirutu jira gatii. Maamilli maal barbaada siiti waan si ajaa'ibu gara riil laayif siichuweeshiniitti gaafa fidan nama rakkisa. Gatii xinnaadhaan waan qulqullina guddaa yookaan kwaalitii guddaa qabu barbaada. Kuni uumamu. Low price high quality barbaada maamilli. Gaafa kanaa maamila kan gatii xinnaadhaan akka inni barbaadu dhiyeessuuf eessatti gatiin isaa xinnaa taasifte yeroo meeshaa kana oomishtu kanatti itti baastu jiraami yookaan tajaajila kana kennuuf jettu baasiin ati baastu isa san hir'ista. Tiraanispoorteeshiniin ati itti fayyadamtu yoo dogoggora qabaate isa sirreessitu baasii kee ta'a. Piroodaaktiin ati hojjettu sun haalli itti golgitu yookaan haalli itti paaggootu. Yoo gatii ol kaasa ta'e isa hir'ista. Humna namaa tokkoon piroodaaktii baay'ee hojjechuu dandeessa yoo ta'e humna namaa 10 piroodaaktii tokko gochuuf humna namaa san hir'ista. Gaafa kana hir'iste maal gootaa gatiin piroodaaktii ati baastu yookaan tajaajilaati kennitu sun irra taa'aa dhufa. Tole ulfaadhu mee amma gara xumuraatti finna qabxii keenya sa'aatii keenya eeggachuudhaaf jechuudha. Abbootiin qabeenyaa Oromoodha yeroo baay'ee jechuudha. Biizinasii ijoollee walii hojjechiisu irratti Oromoon yeroo baay'ee dammaqina akka hin qabnetti dubbatama. Dargaggooti Oromoo immoo kan hojii barbaadan jiru. Kan dhiba'anis jiru. Kan dhugumatti immoo hojii barbaadan utuu namni isaan hojjechiise kan jaallatan immoo baay'een jiraachuu danda'u. Mee xumura irratti abbootii qabeenyaa Oromootii fi dhaamsa maaliiti kana itti qabdu? Aadaan kun amma saba kan biraa biratti baay'eedha kan baratamaadha. Wal hojjechiisanii wal guddisuu ofiis guddachaa wal guddisuu irratti jechuudha. Inni kan biraan ani kaasuu barbaadu immoo gama keessaniitiin gama ogummaa kennuutiin yeroo baay'ee dargaggooti gara teermii gara jalqabaa irratti leenjiin kennitu. Gama kan biraatiin immoo isin amma dargaggootaaf yookaas namoota hojii uummachuu barbaadaniif gara jalqabaa irratti leenjii hin kennitu ofii keessaniiti. Erga isaan hojii keessa galanii booddee immoo namoota hojii keessa jiran kanaaf immoo leenjiin laattu isin. Warra hojii keessa jiran jechuudha. Yeroodhaa gara yerootti namni abdiitii barbaadaa, leenjii rifoormii barbaadaa, haala isaanitti gabaa keessa turan ta'uu danda'a. Kun yeroo baay'ee mul'atu. Iddoo tokko tokkotti biyyoota alaafaa keessatti amma namni YouTube irraas haa ta'u waan garaa garaatiin karaa adda addaa hin argata. Namni hojii keessa erga galee booddee leenjii argata. Warri kaan immoo kaffalanii dhaqanii ji'a tokkoof yookaas immoo torbaniin workshoppii adda addaa fudhatu, leenjii fudhatu. Biyya kana keessa garuu inni kun baay'ee baramaa miti. Gama kanarrattis gabaabaatti jechuudha yaadannoo irratti akka xumurtan. Bareedaadha. Amma abbootiin qabeenyaa Oromoo kun wal hojjechiisuu irratti hir'inni jira. Sirriidha hir'inni jira. Hir'inni kun cabu qaba. Namni kamuu yeroo hojii hojjetu riisoorsii isa barbaachisu keessa inni guddaa fi hangafti maanpaaworiidha. Human riisoorsii humna namaadha kan baay'ee barbaachisu. Humna namaa kanammoo abbootiin qabeenyaa kun gara gabaatti galchanii yoo itti fayyadaman jalqaba fayyadamuun isaanii. Maaliif profit maximize godhu? Namooti kunis immoo gara hojiitti yoo seenan dinagdee hawaasa keenyaa waliigalaa jijjiiruu irrattis gahee qabu. Kanaaf abbootiin qabeenyaa Oromoo dhaamsinan isaaniif qabu riisoorsii lafa jiru fuudhaa fayyadama. Riisoorsii lafa jiran keessaa qaamni baratee beekumsa gaggaarii qabu kan hojjetee bu'aa buusuu danda'u amanamummaa uummanni keenya qabu itti daanii yoo jedhan fagoo deemuu danda'a. Kanaaf sirriitti itti fayyadamuu qabu uummata kana. Bareechanii itti fayyadamuu qabu. Keessaa ijoollee yuunivarsiitiidhaa bahanii fi dhaabbilee leenjii adda addaa irraa bahanii lafa taa'aa jiran kana. Hojiitti galchinaan gama barbaadamuu deemuu danda'a. Aadaa wal gargaarsaa kun immoo sirriitti itti deemamuutu irra jiraata. Qaamni dhimmi kana ilaaluullee yoo jiraate itti hojjechuudha.
ada wal gargar sa kuni jira chukap hawas na no kalati wey tranjurat ada kuni baye jimer baye fagatir guyadan torbanin jian ironi sa wal gani way business mari atan tujir abotin kabenya oromo kanam godan iro baye kana gochu tirajirat akana no jiranit cluster ijarani senret wal gani mari achu nanno kan akamitin investment itigelchin resource nanno kan jiru kan akamit utilize bon jidani tiyadun dirqamata kanaf achirat abotin qabeenya oromo sirrit tojjechu tirajirat jabatani ojjechu fayedemun jelqaba sawantef itajabatani injela inni gara kenyan kafte abile lenji kenan kun yokani sinakana umfat waroto ji jelqaba ni lenji kennitu kan kesa jirani fo kennitu ganjette nun jelqaba namoto ji dabeyi taani dufan kafalti to komali lenji kafalti to komali hagasam barbadanit lenjifnet achirat ogumzim sasam barbadan itugisne certified goni gallekif kanabira dermi gaum sawji siosi sajidanfa qortifne dabarsine wajit bobba warra wji ke sajiranmo akamitta kasan wjechu dandan sirrit bobbane wjen kanaratin gurgurta akka kana jere hoganza gabarat kanan kasisan rat asit bakitana takatoltu wani tijabalu warro jetan kun irrega sani siran wjetachu tirajir business yosan intanin cew irrega sani basi sani gali sani sirrit tiregani adabasu yochime ji asadit yero to kojechun dirqam yo dendamemo guyalan torbani ji anis wjetachun dendam yero yero dan irrego fi wjetacha demu bu afiki sarau fi ugasbaru yode mani wogatti okano ga lamatti sambodo jennejidan kufati intane ke sirgasinan yobarku kana kana ojjet nun gorsa kana lenkenina namni yo abannisa kuni arabu qabesete garamni yode me rece kanjid gorsa lanafi kana birat akamitta kasani rega sani qabatan lenjillan rega qabatan kana animo profiti sani kana ran hoji bira akamittu mu akadandani sinlan kana afnun karrike njabana oji umsi surat kana oji jira kesa jiran jabesini gamanga urat kana bra mani management isa tudrat jettesan akamitta qarshi sani hoganenille lenjillan namni qarshi office iraniyo hoganat profitin uftesun wal koradent walira tulamadem gafashen turte oji tulam toji brati che hudanda mantef befasan sanin itdema gara umatitti amsa tokko dabarfachuf je ayona yemtete namni oromo te ikamu hada ada oji nuti qamnu kun jijjiramu qab argite yote embanan tajjemna magala kesa dergegeyin oromo puli wadanaawu kun sani mane jabana buna jabana kana bere hiridani umataaw yo bidoyi ge sidi bitus kan argitu jir kana bere tum worri sirito jetanis jiru sunin jajjabe fam worri taan fakenyaf namna kamito jimale cirenyaata oto momanu jetina kamite gela kana nyaatana laqana nyaati galgala morbaata kamite ge nyaatana muto jimi momanu jen kuni cubbu kuni cabuqa namonni kun sirrit ada wajikan akamittan wajike sasina jedani lalu inni bra wajitu fachun jiranu bra akajel qaba qabti kenyaratti kasne kan barbanu san haga argannutti hoji arganni gara barbanu tajjiran dure ro kafnu san namni management idan barati manager ta uda kayonsa yo oji ummate garam ofisa da manage gochutti che wan barbanu san argate kanaf gara barbanut hojitu fachu ifne akkanu taw tojiken ajijiratu innibra nanno ken yojilen gutan heddu tujir kana sirrit lanani lalu ke fakenya am iron ken yode kika to kokabade wajibati yaf magala tujiru adabasni lalu nin danda mabar badiya ke samal tujir habaki injiram ibiki sejeden habaki kana harre to ko fudani ge sanit ibasati dibafu ibasadiri tugurgu achit fudani akani bitinnatin bannet seiran dergegeyinna nu sanit tugurmani fudani girola fadokken injir konkolata dan fi ani gara magalatti gesani yo gurguran kuni business ye galani ruwar kana qofamit taf injir
Afi naannoo tokko fudhanii naannoo biraatti amma fakkeenya yuunivarsiitiidhaan warri eebbifaman kun akkam godheetan yuunivarsiitiin itti beessanii xaafii dhiyeessa jedhanii yaaduu danda'u. Buddeen nyaatanii eebbifaman sun jiraamin akkamittan as fidaani xaafii kana jedhanii itti yaaduu kana chaanaalii isaa barbaadanii keessa galuudha. Tole fardhu baay'ee si galateeffannaa sitti argamtee yaada nuu kennitee fi maqaa daawwattoota keenyaatiin baay'ee si galateeffannaa. Ulfaadhu siin jennaa yeroo kan biraa qophii biraatiin akka walitti deebinu abdiin qaba. Tole haa ta'u galatooma horaa bulaa. Jaalatamuu daawwattoota keenyaa turtiin leenjisa interpreneurshiipii baatiruu biraan wajjin taasifne kan hangamaatti daawwattan ture waa guddaa irraa barattaniitu jenneetu abdii guddaa qabna. Qophiin burqaa kan hangamaatti daawwattan ture qophii biraa itti uffalee jiru daawwadha. Gama koon an xumureera Daniel Tasfaayiti. Ogummaa teekinikaatiin biraan dajaneetu nafaana ture turtii gaarii.